Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenyaa, sagantaan kun sagantaa fayyaadha. Dhiifama, wal jalaa babbannee turre. Akkuma beekamu gama YouTubeiidhaan odeeffannoo fayyaa garaagaraa dhimmoota garaagaraa irratti yeroo garaa isin biraan gahaa tureera. Sababa haalli naan mijanneef YouTubeii irraa gidduu kana badeen ture. Sababa badeefis immoo baay'ee keessan gaa harmee kootu qalbii na fuudhee ishee biran ture, kanaaf hin bade isiniin jechuun barbaada. Akkasitti akka na hubattan isinii timuun barbaada jechuudha. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenyaa, kun hospitaala keessan. Hospitaala kaardii osoo hin baasiin mana keessan teessanii odeeffannoo fayyaa dhimmoota garaagaraa irratti kan ittiin argattan YouTube channelii Dr. Naafii Argeetudha. Anis Abbaa Cabsaa yookiin Dr. Naafii Argeetudha. Egaa maqaa Abbaa Cabsaa kana isin naa moggaaseen ofiif moggaafne. Kanaaf sagantaa keenya guyyaa har'aatiin odeeffannoo fayyaa dhimmoota gabaabaa irratti gaaffii namoonni gaafatan walitti qabeen keessaa isin gaafadha. Achumaan carraa tokko isin booda irratti isin beeksisaa. Baay'een keessan odeeffannoo fayyaa garaagaraa yeroodhaa yerootti argachaa turtaniitu. Odeeffannoo fayyaa kanatti ammoo akka gammaddan bifa viidiyoodhaan daqiiqaa 1 kan hin guunne yookiin daqiiqaa 2 kan hin guunne hojjettanii nu ergitu, qilleensa irra isinii oolchina jechuudha walitti qabne. Kanaaf namoonni haaraan dhuftan yoo jiraatan, YouTube channeliin kuni nooraa isiniin jenneerraa, subscribe gochuudhaan maamila ta'a. Viidiyoowwan kanaan dura gadhiifaman hedduu waan qabnuuf ilaaluudhaan nu jajjabeessaa. Isinis immoo odeeffannoo fayyaa argadhaa isiniin jenna. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa, sagantaa keenya guyyaa har'aatiin kan waliin ilaallu tarii baay'een keessan keessa jirtus ta'uu danda'a, itti deemtus gara fuulduraattis waan ta'eef, wanta isinii namne waan ta'eef, gaaffii namoonni baay'inaan na gaafatan keessaa tokkodha. Tokkoffaayi, walqunnamtiin saalaa yeroo ulfaa hin barbaachisaa kan jedhu yeroo kanaan dura viidiyoo tokko hojjedheera. Walqunnamtiin saalaa yeroo ulfaa yoo maal ta'e dhorkama? Walqunnamtiin saalaa ulfan baasaa? Kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a, yeroo ulfaa jechuudha. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofaa. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa, akkuma beekamu amma sirra deebiin dubbadha. Walqunnamtiin saalaa miira eebbifamee namaaf kennamedha. Abbaan manaa fi haati manaan tokko yeroo ulfaa, akkuma beekamu naannoo keenya namoota baay'ee irraa odeeffannoo garaagaraa funaanaa ture maalla. Yeroo ulfaa namoonni siree garaagaraa baafatanii bulan illee jiru. Kanumti yeroo ulfaa immoo walqunnamtii saalaa gochuun hin barbaachifne, mucaa miidha kan jedhanis jiru. Namoonni tokko tokko maal jedhu seetan? Fakkeenyaaf, walqunnamtii saalaa yeroo ulfaa ija daa'immanii qulqulleessa waan ta'eef gaariidha kan jedhanii yaadanis jiru. Kan immoo akkamitti dubartiin ulfaa garaan ishee guddaadha walqunnamtii saalaa goona kan jedhanii yaadanis jiru. Kana mee akkamitti walitti araarsina kan jedhu. Yeroo kam immoo dhorkamaadha? Akkuma beekamu sababa jijjiirama hormoonii irraa kan ka'e baatiiwwan jalqabaa, baatii arfan gara jalqabaa, dubartiin ulfaa tokko fedhii walqunnamtii saalaa ishee gadi bu'uu danda'a. Isa booda garuu fedhiin ishee daran dabala. Abbootiin manaas kana feelingii ishee, miira ishee hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf walqunnamtii saalaa yeroo ulfaa dhorkamu jechuudha. Yeroo ta'e tokko na yaadadha, sin bohaarsuu fi peejii irratti barreeffamaan post godheen ture, walqunnamtii saalaa yeroo ulfaa tureera. Maal jedha tokko commentii jalatti? "Dooktar, hin caba jette calluma jennee, amma immoo yeroo ulfaa walqunnamtii saalaa godhaa jettee, fiitee qaama saalaa keenya daa'imni ciniinee akka nu jalaa kutuufi." Akkasitti maalidha? Egaa akkuma beekamu gadameessa keessa taa'a mucaan. Gadameessa keessa taa'a, cufaadha gadameessi yeroo ulfaa. Yeroo ciniinsuun jalqabu banama malee qaamni saalaa qaama achi gahuu hin danda'u. Qaamni saalaa achi gahus jira jedhee hin jiru. Akkuma beekamu qaama saalaa keessaa fi gadameessi garaagara jechuudha. Gadameessi qaamni saalaa dubartootaa lengthii mataa isaa qaba, garuu keessa seenuu hin danda'u jechuudha. Akkasitti kan biraa immoo daa'imni tokko haguugamee keessa jira. Yeroo isin jedhutti membrane kan jedhamu jira, achi keessa ta'a daa'imni tokko jechuudha. Kanaaf walqunnamtii saalaa yeroo ulfaa hin eeyyamamaa. Akkuma kanaan dura viidiyoo isin hojjedhee isin ibsetti positionii garaagaraa yookiin immoo kallattii garaagaraatiin fayyadamuun ni danda'ama jechuudha. Kallattii baratame qofaan osoo hin taane. Yeroo kam dhorkama? Walqunnamtii saalaa yeroo ulfaa tariitii walqunnamtiin saalaan sun daa'ima irratti yookiin haadha irratti miidhaan geessisa yookaan jedhamanii tuqaawwan sadan arfan tokko jiru yoo inni dhorkamuu danda'u jechuudha. Tokko, obbaatii beektu, obbaatiin yookiin of kaltiin daa'ima dursee yoo dhufe, akka tasaa ta'e yeroo walqunnamtii saalaa sanaa pressureiin itti bubuu suni dhiigsuu danda'a waan ta'eef, yeroo sana fakkeenyaaf amma dubartiin tokko mallattoo akkamii agarsiisa kan jedhuu fi mallattoon agarsiisu garuu hin dhiiga yeroo baay'ee. Dubartiin tokko ji'a 7 booda Yoo dhiigni irraa dhangalaate of galtariitii of galtiin mucaa dursee dhufuu danda'a waan ta'eef mana yaalaa deemanii ultrasoundii ilaalamuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf tokkoffaa irratti kan dhorkamu yoo of galtiin dursee dhufu yookiin immoo ni dhiiga yoo ta'e, gadameessi ni dhiiga yoo ta'e, sababa hin beekamne irraa kan ka'e gadameessi ishee, fakkeenyaaf dubartiin tokko ni dhiiga yoo ta'e, baatii 5ttis, baatii 4ttis, baatii 7ttis jechuudha, ilaalamuun barbaachisaadha jechuudha. Fakkeenyaaf amma baatii 7 gaditti gadameessi dubartoota tokko kan dhiigu sababii abortionii irraa kan ka'e yookiin immoo ulfarraa bu'uu irraa kan ka'e ta'uu danda'a waan ta'eef jechuudha. Bifa kanaan gochuun baay'ee barbaachisaadha. Inni kan biraa akkuma beekamu bishaan gubbee yookiin bishaan garbaa yoo irraa dhangala'e. Baay'een keenya akkuma beeknu bishaan garbaa yeroo ciniinsuun eegalu yookiin immoo ciniinsuun eegalu dubartii tokko irraa dhangala'a jechuudha. Sababa garaa garaadhaan kan ka'e PROM yookiin immoo premature rupture of membrane kan jennu daa'imni tokko utuu ciniinsuu hin eegaliin bishaan irraa dhangala'uu danda'a. Dubartii tokko, sorry, dubartii tokko jechuudha. Kanaaf yeroo sana already membraneii yookiin immoo daa'imni kan keessa jiru sun citee waan jiruu fi maal ta'a jechuudha, yeroo sanatti infectionii yookiin immoo baakteeriyaawwan naannoo qaama saalaa jiran illee, yaa'u akkuma beekamu qaamni saalaa dhiiraa irra baakteeriyaan garaagaraa jiraachuu danda'a, gogaadha waan ta'eef, sun immoo yommuu keessa galu infectionii fiduu danda'a. Infectioniin sun immoo daa'ima miidhuu danda'a, haadha illee miidhuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Intraamniotic infection kan jennu kanadha. Inni kan biraa kanaan dura ulfi yeroo 2 yookiin 3 fi isaa ol yoo irraa ba'eera ta'e, fakkeenyaaf amma recurrent abortion kan jennu, sababa isaan hin beekamne rababaa yoo ta'e, keessattuu baatii 4 booda yoo irraa baate, kana jechuun cervical incompetency waan jedhamu jira. Kana jechuun bantuun balballi gadameessaa yeroo baay'ee kan dubartoota tokko tokko banaa ta'e yeroo itti banamu jira yookiin immoo dheeratu gabaabbatu jira. Cervical insufficiency kan jedhamu kuni sababa garaa garaan kan ulfi irraa ba'aa yoo ta'e, mana yaalaa deemanii erga ilaalamanii booda kanas yeroo kana gorsa ogeessi fayyaa namaaf kennu fudhachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaan dura ulfi yeroo malee irraa ba'a, yeroo malee dhalate yoo ta'e daa'imni tokko tokko, sababa garaa garaan kan ka'e kana gochuu dhiisuun barbaachisaadha jechuudha. Kana jechuun fakkeenyaaf daa'imni tokko torban 37 gaditti dhalate yoo ta'e yeroo malee dhalate jechuudha. Kana jechuun ji'a 9f guyyaa 10 gaditti dhalate yoo ta'e jechuudha. Kanaaf dhiiguu gadameessaa akkasumas immoo rakkoo garaa garaarraan kan ka'e bishaan garbaara dhangala'oo, wantoonni kun yoo isaan mudate, dubartiin tokko quunnamtii saalaa gochuun abbaa manaa wal hubachuu qabu. Bakka kana dhungoon jira, wantoonni kan biraa jira. Wantoota ishee gammachiisuu danda'an gochuun barbaachisaadha yookiin immoo gorsa ogeessa fayyaas deemanii fudhachuun baay'ee barbaachisaadha isin jechuun barbaada. Dooktar Naafii Hargeessuudha. Daa'imnis immoo warri jalqaba jettan sun daa'imni hin kutu. Ciniinee hin kutu. Bifa kanaan akkasiin hubattan hin barbaada. Waan hordoftaniif fayyaa ta'a, fayyaan dhabina. Oromoo odeeffannoo fayyaa yeroo akkasiin ilaallu nu jajjabeessa. Baay'ee maqaa afaan Amaaraa maqaa biraatiin YouTube channelii bannee ji'a tokko tokko guutiin kana caalee argameera. Keessumaatii warri afaan Amaaraa fayyadamu baay'inaan YouTubeii ilaalu, keenya garuu odeeffannoo fayyaa isin ilaachaa jira. Dadhabbiidhaa wanta argamu hin qabu. Kanaaf YouTubeii keenya ilaalaa, share nuuf godhaa, namoota kaan illee invite godhaa akka isaan ilaalanii fi